አንቻል ተወደድሽ ማንስ ሊወደድ ነው ቀሪ ነው ሳስበው ባንቺ ወዲያ ያለው ሰው ነፍሱን ጥሎ ሲያልሽ የሚቀንጠው ብትወደጅ አይደለ YouTube kiya like share subscribe godu hindagatina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Obbolota ko YouTube kiya like share subscribe godu hindagatina. Akkasuma challenge ajaiba hojjechuudhaan guyyaa kaleessaa siisii dhooftee miidhuudhaan addee shumbeen baay'ee tokko dinqisiifattee jirti. Naannoon isiin booskidhaan itti dhooftu naannoo awwaaraa itti argamudha. Amma herga ija sii hiitee booda ija ofillee ofuudhaan sufuraadhaan dabadabuudhaan miitee jirti mul'ateera. Amma immoo erga isii hiiteen booda ofiidhuudhaan eegalte erga ofiitee ija guututti odoo hin hidhatin akka mul'attutti ofiitee isirratti shiraxatuun isii dhooftee miiteerti. Kanaan dura isiin kootu waliin makiinaa dhiina jettee hojii tokko na qarqaarii jettee yaamtee turte. Erga yaamtee turte bishaanitti naquudhaan baay'ee tokko aarsitee jirti. Amma chaalenjiin keenya eegaleera hamma dhuma qophii kennatti nu faana tura. Like share subscribe godhuun nu jajjabeessa. Akkasuma chaalenjiin kun chaalenjii bareedaadha. Namoota furdallee akkasuma furdina isaaniitiif baay'ee barbaachisa. Amma immoo siisiin dha'uu dadhabde Itoophiyaan ashannafachuudhaan Ugaandaa tokkoffaa baatee jirti. Dhoofte Itoophiyaa way Itoophiyaan dhoofte Itoophiyaan dhoofte Ugaandaan hin dhoofne. Hay Ugaanda hay dhayi jedhin Itoophiyaan dhoofte Itoophiyaan. Wow Itoophiyaan diqqoo furdina kana qaba malee. Dhoofte Itoophiyaan furdina qabdi. Dhoofte akkasumatti ka ittaanutti dabarra jechuudha. Viidiyoo kana hamma dhumaatti ilaalamuu qaba. Sheerii ta'uu qaba. Laayikii ta'uu qaba. Subscribe godhuu qabdan. Itoophiyaan chaalenjii ajaa'ibaa fiddee dhufte. Night. Wow. Ugandaan dha'uu dadhabdee achumatti of dadhabsiisuudhaan Itoophiyaan dha'uudhaan qaama sii miitee jirti. Itoophiyaan fuularraa baastee amma booskidhaan. Wow night Itoophiyaan. Itoophiyaan bakka hundattuu tokkoffaa baate. Intala Ugaandaa Itoophiyaan dhooftee lafaan dha'uudhaan awwaara keessatti lafaan dha'uudhaan madaamin ittiin dabaruudhaan night qabde. Yes. Dhoofte Itoophiyaan Ugandaan dhiituudhaan Itoophiyaan dhiituudhaan akkasuma furdina qannasuudhaan nyaatanis daajasti godhuudhaan Itoophiyaa ariite Ugandaan ariite qabatte Ugandaan night Itoophiyaa maaltu danda'a? Itoophiyaa rabbi gadi maaltu danda'a? Dhoofte Itoophiyaan. Itoophiyaan kun furdate. Lala kapital bismi. Mashallah tabarakallah. Dhoofte Itoophiyaan.